Haazaa kulli shay'in minal baxaabaxiina kulli shay'in minal khasaaraa jedha Arabni si gala. Aadaan Arsii arra qofa wallifamne, arra qofa leellifamne. Arsiin ummata gootaa, ummata gartee wanni isii arra addunyaa irratti akka waan ummata arra uumamee, akka waan ummata arruma qofa wallifamee fi maaliif godhamee sadarkaa kaabinee qaallicha Wayyaanee wajji dhiiga Oromoo dhugaa ture san arrallee dhiiga Oromoo sheeyxaanticha wajji dhugaa jiru Warqinaa Gabayyootiin hanga sheer ta'utti warra jala kana Warqinaa Gabayyoo jalaa xirraafii fi waxii dhuguun maaliif akkatti hafarfamee jettanii osoon addan baafatin gartee hedduun keessan hinaaffaa maarree hinaaffaa garaa naa isin gubatu milkii Arsiitu garaa nu gubaa nuti. Arsiin milkaa'uun nu gammachiisa. Harargeen milkaa'e, Wallaggaan milkaa'e, Walloon milkaa'e kutaa Oromoo keessaa yoo takka milkooyte. Sigal. Qabsoon Arsiin keessa hin jirre salaata faatihaa hin qabne eenyuu dura jee Sheekka Abbuu Taatii jechuudha. Nuti milkiin kutaa Oromoo takkaa nu gammachiifti malee. Milkiin kutaa Oromoo takkaa nu boonsifti malee. Ittiin dhaadanna malee ittiin hin xiqqaannu jechuudha. Ittiin mataa ol qabannaa jechuudha. Si galee. Haa garaan isin gubatu maarree maarree namoonni bakka lamattiin qoodee ilaala. Kan wallaalummaadhaan dhugumaan gartee wanni kun hamuunni kun itti faca'ee joohara jedhaniin sii galee joohara jechuun gartee fedhii al-ishqi min al-hubbi kan Arabni jiruun san. Jaalala keessaan si hooytu jechuudha. Jooharri akkasii sun kan itti faca'ee gartee hanga huccuu facaasutti utaaluus ni jira jechuudha. Sanaan irra laalu gammachurra jira. Gammachuu isaatiin duraa tuqee sheeka kiyyaarree isaa kitaabul jismi dhufee soogiddanarraa distirra dabarse yoo jee mirga isaatii. Garuu ka beekaan waa godhu sani ka si gubu. Aadaan Arsii arra qofa wallifamte, arra qofa sirbamte, maaliif arra akka dhaadheeffamte? Maaliif arra hoogganaan kaabineen hundi kaadireef kaabineen gabbaatee akka dhaadheessite? Waay! Waay! If gaafadhu. Namni milkii teessaniif takkaa milkii kutaa tokkootiif ka garaa yaasu haa yaasu. Arra sa'aatii aadaa dhaadheessinu, sa'aatii aadaa sirbinu, sa'aatii ilma Arsii ajjeesanii harreerra fe'anii magaalaa keessa oofan. Arra sa'aatiin sa'aa qabsooti. Ajandaa qabsoo akkamii jijjiirra jedhanii hayyoota Arsii keessaa ba'e akkamii wal afaan keenya jedhanii goota Warqinaa Gabayyoo arra aadaa Arsii share godhe Jaawar Mahammad share hin goone jedhanii ajandaa biroo uumuudhaaf akka qophaa'aa jirtu bilziqinnaan gurraa qabdu isin si galu. Waan gootan godhaa. Si gale? Waan jettaniin ja'aatii adda diigaa tokkummaan dhufte kun diigamuu qaba jee shayxaanni akka ajandaa gad dabarsee jiru quba qabdu isin. Dheengadda Jaawar cinaan maal siin jee? Bashaashatti illee na jalaan bahuu jee. Maal jechuun? Gandummaa waa jaaraa jiraa jechuu argisiisa. Mee akkamitti isinitti himna ree? Mana mana dhufnee isinitti himuu hin dandeenyu. Mana mana dhufnee isinif fannisuu hin dandeenyu. Mee akkam taane mee? Min ittizaaz? Maal haa goonu mee naa himi. Si gale? Mee immoo wallee wal nama lolchiiftu sun. Silaa walleen bilziqinnaan share godhuu qabdu wallee namicha Addis Ababa Addis Ababa jeesani. Tadachii qaallichi meekaappii godhe hunda garsiiftee addunyaa tana hunda misooma fakkeessitee maal jettee mixiqqishoo jette. Waay sanna piippiin share hin goone. Wanni diinni kee share godhu, wanni diinni kee sii dhaadheessu, wanni diinni kee sii faarsu. Waatu duuba jira. Gaafa ilmi Arsii ajjeefamee harree irra fe'amu Warqinaa Gabayyoo noo maan jiin? Warqinaa Gabayyoo maaliif noon jiin? Warri har'a akka lafa dhiitee maraatee Jawarri itti ka'ee wuy jee akka waan Arsii jaalatuu fakkaatu kun kan isin Arsii keessaa dhalatee jettan kun nuutu irra Arsii jaalataa bara. Maaliif jiina gaafadhu? Akka Arsiin hin duuneef mormuu jirra. Akka aadaan Arsii, aadaan Harargee, aadaan Oromoo hin banneef falmu jirra. Akka namni harree irra fe'amee hin deemneef falmu jirra. Sheexaanticha dhiiga gartee Oromoo kana guutuu dhugu jiru kaasu jirra. Arra waan isaan jalaan dabran gartee ajandaa Caalaa Bultumee irraa eegalee hanga ajandaa wallee tanatti ajandaa darbame. Si galee? Gujii keessatti intala gartee ajjeefamte. Ulfa baatii sagali arraan dhalamoo boruun dhalata jettu ajjeefame. Namni irraa dubbate jira. Namni irraa dubbate jira. Hin jiru jechuudha. Wallagga keessatti woboon lolee lolchiisee kufee kuffisee daaraa godhee bilziqinnaa dhukkee godhee namoota 200 ol kan qabaniirra ta'an hidhaa yaasisiise. Namni irraa dubbate jira. Isin gartee wallarra wal lolu jirtanii jechuudha. Piipiin asiin ajandaa sii darbee ittiin waan biroo godhu jira jechuudha. Amma maal godhu waan Baalee fi Maarree nu laallattu jedhaniiti isinuma lamaan wal afaan kaa'u deeman. Nuti keessa hin jirru siin jaa lakkii keessa jirtaa jettaani ati ganaa asii TikTok manaa baluu dhayinaa koottaa waliin jettan. Obboleessoo mee xiqqoo laal nama wal dhageeffatu haa taanu. Nama wal dhageeffatu haa taanu. Namni tokko yoo wal hin dhageeffanne, yoo nama wajji deemu nama kaayyoo takka qabu hin dhageeffanne, si galee? Haza kulli shay'in min al-baxaabaxiina kulli shay'in min al-khasaaraa jedha Arabni si galee. Kun khasaara dalagu jirraa jechuudha. Kasaara dalagu jirra jechuudha. Gaafa sitti tole dhageeffattee gaafa sitti hin tolle waa'ee jettee suutatti calm down taate waa gaafachuu qabda. Waa gaafachuu qabda. Jaarsummaan keetuu bar intala dhalaa yoo taate takkaa gurbaa dhiiraa yoo taate jaartummaan teetu yoo amala jijjiirtee si ho'isuu eegalte amala dur hin qabne fidde arra maali jettee ofirraa xiinxaluu qabda. Takkaa yoo jaarsa kee ta'es arra maali jettee ofirraa xiinxaluu qabda. Piippiin arra maaliif akka wallee tana share gootee way break news kunoo Warqinaan Gabayyoo hundaa share godhe way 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 maaliif jettee akka maraatti. Waay. Ajandaa dho'isuu barbaadduu jira as jalatti. Walleen haa wallifamtu. Ana walleerraa dhimma hin qabu. Namichi duraan namni nuun laaluu fi arra Rabbi nasiiba tolchee fi ilaale an for first time har'aan isumaa ijaan arge. Namoota akka Sheekkaa Butaa kana hundaa ijaan arge jechuudha. Nasiiba guddaa qaba. Sigale. Sun dhimma mataa kiyyaa miti. Sigale. Aadaan Arsii har'aa miti kan wallifamte. Har'a dhiira meeqaan wallisee itti du'ee itti baqee aadaa tana nuu fide. Sigale. Akka sabattuu badaa jirra aadaa maal haasofti? Seenaan teetuu seenaa qeenxeeti siin jechu jirti pheenxeen pheenxeen jaa mitiiti. Wanni piippiini. Gele piippiini. Aadaan teetuu aadaa qeenxee wanta harma muraa naannolee hundi haa diigamtuu jechaa jirti. Namni gartee aadaa dhabe. Namni seenaa dhabe aadaa maal haasa'e? Sigale. Saniifuu an gaafas wanni jala muree waan kana mormeef wanni PP'n dhaadheessite jannatallee yoo taate rakkoo keessa jira. Jannata jettee ittiif hin darbin. Azaaba keessa taa'ii gubachaadhaa carraa eeggadhu. Hanga namni sirraa waa laalu dhufee laaluu dubbii. An sumaafin hima.